Aamiin aamiin. Yaa Rabbi ummata Walloo nuuf dirmadhuuf. Yaa Rabbi nuu nassari. Yaa Rabbi nasrii gartee jara nassarte nuu nassari. Nasrii gaafa Badrii nuu nassari. Nasrii gaafa Shumburaa Kuree nuu nassari. Aamiin aamiin. Ta Imaam Ibnu Ahmad Ibrahim. Imaamu Ahmad Giraany harkate Rabbi haa kennuuf. Nasrii akkasii Rabbi haa kennuuf. Yaa Rabbi amatuu numaatti tumamaa geenuun ji. Islaminnaadhaan tumamuu geenuun ji. Aboo haadha abbaa kee Rabbi jannataan haa qananiisu. Yoo dhuman aakhira jiranii qabrii isaanii Rabbi haa bal'isu. Aamiin aamiin. Shabaaba keenya Rabbiif jecha if qabdanii mana isaan walitti qabamtanii aboo Rabbi waan ati barbaadde hunda walitti si haa qabu. Shamarran keenya Rabbi haa milkeessu. Mee aamiin jai. Jaarsa gartee akka Aliyyii Rabbi haa kennuuf. Warra jaarsa hin qabne jaarsa akka Aliyyii Rabbi haa kennuuf. Aboo ka ilmoo booyuu jira Rabbi dheebuu ilmaan haa baas. Yaa Rabbi warra ilmaan hin qabne ilmaan dheebuu ilmaan yaa Rabbi naa baas. Ka ilmaan qabu ilmaan isaa keessaa akka Imaamu Ahmad Rabbi haa baas. Aboo Bukaarii si haa kan. Bukaarii si haa kan. Yaadaa muraada isinii haa guutu. Bajata baranaa Rabbi isinii haa ramad. Bajata ilmii isinii haa ramad. Bajata beekumsaa isinii haa ramad. Qabeenya keessa barakaa isinii haa kaa'u. Qabeenya gurguddaa isinii haa ramad. Namni dhuf guyyaan isaa geellee yoo nu keessa jiraate Rabbi bira haa dabru. Aamiin aamiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Yaa Zal Jalaali wal Ikraam. Yaa Rabbi amitnaa alaa diin al-Islaam. Allahumma ansur fi ummata Walloo. Yaa Rabbi ummata Wallootu tumsi. Yaa Rabbi Filistiinii tumsi. Islaaminaadhaan tumamu jirraa geeji. Yaa Rabbi nurraa kaas. Yaa Rabbi nurraa kaas. Yaa Rabbi nurraa kaas. Obboleessi kiyya ummaan tiyyaa fi obboleettiin tiyya akka shahadaa naa qeebalan du'aayii godhaa jee. Yaa Rabbi ni dandeessaa islaminnaa fedhiin. Mee amiin jaa. Wanni isin naa hubachuu qabdan diinul islaam diinu yusaawii fiihi al-abyad wal aswad. Diinii gartee tokkummaati. Aboo raftana beeksisee Rabbi as haa fidu. Diinii gartee Rabbiin sii jaalatee obboleeyyan kiyya jaalatee Rabbi as haa fidu. Inna diinaa cinda Allaahi islaam amantiin haqaa islaminnaa qofaa Rabbi haa beeksisu. Mee aamiin. Mee aamiin. Mee aamiin. Yaa Rabbi aamiin jenne aamiin. Aamiin nuu ja'i. Aamiin nuu ja'i. Aamiin nuu ja'i. Haadha abbaa irraa du'e hammee xiqqashaa kana. Mee yaa obboleeyyan kiyya. Arra gartee wallaahi nama dhumeef kadhachu jirtanii, abbaaf kadhachu jirtanii, haadhaaf kadhachu jirtanii, mucaan xiqqaan kun har'a haadhaas abbaas hin qabu. Isaan saniif duba araarama naa kadhadhaa jee. Ilmoon wanni abbaa duuba haftuuf araarama kadhattiif duba. Aboo Rabbiin ni dande'a wallaahi abbaa kee ka du'e haadha tee ta duute jannatan Rabbi olitti haa qabu. Yaa Rabbi jannatan wali qabiif. Yaa Rabbi mucaa kana narraan hin yoomsin. Yaa Rabbi daa'imaa narraan hin yoomsin. Yaa Rabbi khaliifaa bakka dhaabiif. Yaa Rabbi khaliifaa bakka dhaab. Abbaa keessan ka du'e wallaahi qabriin isaa yoo ibidda taate Rabbi haa dhaamsu. Qabriin isaa yoo dhiphatte Rabbi haa bal'isu. Rabbana atinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa azaaban naar. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Yaa Allah. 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 Si malee hin qabnu. Si malee hin qabnu. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Walloo naa gargaari. Yaa Allah. Walloo cinaa dhaabbadhu. Yaa Allah. Filistiin cinaa dhaabbadhu. Yaa Allah. Islaama rakkate naa gargaari. Yaa Allah. Yatiima abbaa hin qabne cinaa naa dhaabbadhu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Obboleeyyan kiyya insha Allah. Na duuba ustaaddani jira, sheekani jira, hayyoota jira insha Allah. Kanaaf insha Allah du'aayii asirratti hin gabaabsa. Sagantaa insha Allah lammaffaadhaan hanga yeroo biraa walitti deebinutti insha Allah arraaf xiqqoo tana naa guddifadha. Haasawaan hanga ammaa haasawe keessatti yoon dogongore anaa fi nafsiyyaa tiyyaaf dhiisa. Wa akhiru da'watii alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.